Waa'ee waldaa kanaadhaaf gammachuu qabduu laata? Ilillee qabduu laata? Dhugaadha. Mee nama sirraa laala. Nama dallanee yoo jiraate dhaabamuu waldaa kanaa nama jibbuudha. Namni dallanee isin bira hin jiraatin. Ameen. Haleluuyaa. Kottaa kan keenya jedha. Kan abaluu jedhinaa kan keenyadha. Baay'ee wanti natti tole waldaa kana keessaa irra dhumarra yoon dubbadhe iyyuu, gaafa jalqabaa yoon dubbadhe buddeena xuruutti nuuf haa laatu jedheetu mucichi naan jechuu dandeessu. Baay'ee natti tole mul'anni waldaa kuni qabdu. Iddoo kaanii waggaa 8, waggaa 10 waldaan ergaa hundeeffamee meeshaan isaanii kunoo paasteer beeku nama rakkisa meeshaan. Asii garuu namni xinnaadha, facilityn hunduu guutuudha. Mul'atadha jechaadha kun. Haleluuyaa. Mee yaadaame, mee yaadaa. Kun amma kuni akkasumatti mee yaadaame. Ameen. Baay'een ajaa'ibsiifadhani, baay'ee taa'ee yaada. Onnaan taa'uma. Shokorkoraa wayii fakkaata miti. Waan namni ilaalle ilaale. Na jechisiisa. Uff, siinaa jechisiisu siin. Nagaa keessanii? Namicha gammachuutti mana kee tanan. Ee, har'a dhiirota fakkaatan jirtu dukkana. Yesuus gooftaan. Inni warri har'a qofaa dhuftan, warri har'a qofaa dhuftan. Inni Yesuus ati gooftaan. Eebbifamaa, Waaqayyo sinaa eebbisu. Iddoo kana asuman ture. Miseensa asiin ta'e iddoo kana waan ta'eedhaaf maqaan koo namoodha. Abbaan koo Dinqaadha. Akaakayyuun koo Guddataadha. Walitti nama Dinqaa Guddataa isa dugda diinaa kutu dubbata. Didaanuu Waaqaaf lafa dhumbata. Ameen hin jedhu sabni kun maaf garaa jabaata? Bakka dhaloota koo himuun isin hin barbaachisu. Kanani tajaajilu Amboo Makaana Yesuus. Warri hamma yoona ameen hin jenne Waaqayyo isiniif haa dhiisu. Waaqeffanna Waaqayyo jira, Waaqayyo walakkaa kana. Kaleessa hidhaa baay'ee cicciraa. Ameen. Nama baay'eef balbala banaa. Meenaa banameera jedha. Nama baay'eetti gaa'ila ijaaraa. Haleluuyaa. Wangeelli haala ajaa'ibaadhaan addana ture. Isa kaanitti mana ijaaraa. Isa kaanitti konkolaataa bitaa. Isa kaanitti gaa'annaasakaa. Ameen jedhadhu, ameen. Isa kaanitti mee jireenya ijaaraa. Isa kaanitti jaalala ijaaraa. Kaleessa wangeelli asii nuu lallabamaa turedha. Warri wangeelatti gammadan ameen jedhadha. Haleluuyaa. Mee ililleef galata Waaqayyoof, manguddoonni, dargaggoonni, daa'imman Waaqayyoof. Ameen. Walgahii oddoo hin taane keessa iyyuu dhaqnee oolla. Iddoo Yesuus Kiristoos jiru maal ta'a yoo oolle? Haleluuyaa. Haleluuyaa. Nuyyuun ilaallatu amma beeksisa too dubbisaa isiniin jedhanii otoo namoota dubbisan argitanii isin jedha. Kuni nan ilaallatu jedhu otuma hin dubbisiin qaba. Waa'ee waldaa yoo ta'e garuu ahaa, kuni dhimma Yesuusidha. Otuma hin beekin itti gortu. Sinaa ilaallatu dhimmi waldaa. Haleluuyaa. Mana keessaaf waaqeffanna Waaqayyoon namni siin qabu hiyyeessan jedhamu. Waaqayyo sinaa eebbisee, eebbifamaa. Warri duuba kana akkatti isaan gammadanii ilaalee nama dallanii duubaan argitan hunduu gammadee ma jira. Waaqayyo sinaa eebbisee, eebbifamaa. Ameen. Mee waa'ee keessaniif takkaa ilillee Waaqayyoo dhangalaasa. Ameen. Namni siin qabu hiyyeessan jedhamu. Namni siin qabu deegaan jedhamu. Namni siin qabu bara beelaa quufaa. Namni siin qabu, mee harka kee ol kaafadhu, mee nagaan isaa itti fufa. Ameen. Jennee Waaqayyo waaqeffannaa nan gaggabaabsa. Wangeelli ganaa lallabama. Hojii baay'eetu jira waan ta'eedhaaf addaggee miti, ani nan beeka waan ta'eedhaaf waaqeffanna Waaqayyoon. Haleluuyaa. Say. Ameen. Eebbifame obboleetti koo, Waaqayyo isaa eebbisu. Ameen. Say. Afaan haaraa keessaniin kennaa qabdaniin waaqeffadhaa. Ameen. Waaqeffadhaa. Ani tola waaqeffadhaa hin jedhina. Yeroo guyyaa mataa isaa danda'e qaba waan ta'eedhaaf kennaa qabdanii waaqeffadhaa. Haleluuyaa. Akka namicha awwaalee hin ta'inaa. Ameen. Jaalladhaan Waaqayyo ofitti qabaatee balbala keessa banaafee. Ameen. Namni sin qabu hiyyeessan jedhamu. Namni sin qabu deegaan jedhamu. Namni sin qabu bara beelaa quufaa. Namni si qabu nagaan isaatti fufa. Sagalee sagalee qabee. Namni si qabu hiyyeessan jedhamu. Namni si qabu meeqaan jedhamu. Namni si qabu bara beelaa. Namni si qabu bara beelaa qofa. Namni si qabu nagaan isaa. Namni si qabu nagaan isaatti fufa jedhamu. Namni si qabu hiyyeessan jedhamu. Beekaan jedhamu. Namni si qabu beekaan jedhamu. Namni si qabu bara beelaa qofa. Namni si qabu bara beelaa qofa. Namni si qabu nagaan isaa. Namni si qabu nagaan isaatti fufa. Namni si qabu hiyyeessan jedhamu. Namni si qabu maqaan kun sirraa qabate. Namni si qabu rala shakata nama rala. Namni si qabu fayyaa isaatti fufa. Namni si qabu namni si qabu hiyyeessan jedhamu achuma taate. Namni si qabu beekaa jedhamu. Namni si qabu barayyummaa qofa. Namni si qabu qilleensaatti fufa. Inni dureessa duree. Namni si qabu akka koo carroome. Namni si qabu akka ishee carroome. Namni si qabu akka isaa carroome. Namni si qabu akka kee carroome. Namni si qabu akka kee carroome. Ililleen nagaabu, ililleen nagaabu. Namni si qabu akka isaa carroome. Namni si qabu akka kee carroome. Maal jetta tolu godhu? Namni si qabu akka isaanii carroome. Namni si qabu akka paastir carroome. Namni si qabu akka kee carroome. Namni si qabu akka koo carroome. Namni si qabu hiyyeessan jedhamu. Namni si qabu dhiigaa jedhamu. Yes. Namni si qabu bara beelaa qofa. Namni si qabu nagaa isaatti fufa. Warra nagaa, warra nagaa. Namni si qabu hiyyeessan jedhamu sirraa qabaate. Namni si qabu meedeegaa jedhamu. Namni si qabu bara beelaa qofa. Yes. Namni si qabu lallabni isaa fufa. Namni si qabu eeyyee ililleen mana keessaa bu'ate. Namni si qabu eegaa jedhamu. Namni si qabu barayyummaa qofa. Namni si qabu dandeessaati fufa. Namni si qabu hiyyeessan jedhamu. Namni si qabu beekaa jedhamu. Namni si qabu barayyummaa. Namni si qabu nagaa. Maal jette? Isa jira kan qabi dhufanne. Namni si qabu hiyyeessan jedhamu. Yes. Namni si qabu beekaa jedhamu. Namni si qabu barate. Namni si qabu nagaasa. Maal jette na deebi'e? Namni si qabu. Namni si qabu beekaa jedhamu. Namni si qabu bara beelaa qofa. Namni si qabu nagaa. Namni si qabu hiyyeessan jedhamu. Afaan Arabaa kennaa kennu malee. Namni si qabu meeqa? Namni si qabu bara beelaa qofa. Quufa siif haa ta'u. Namni si qabu ilillee isaatti obboleetti koo dhufanii dhufan. Namni si qabu. Namni si qabu beelaa jedhamu. Namni si qabu bara beelaa. Namni si qabu bara beelaa qofa. Namni si qabu haleluuyaa fufa. Inni dureessa duree. Namni si qabu akka koo carroome. Namni si qabu achuma taa'ee maqaa si barbaadu mee. Namni si qabu akka koo carroome. Namni si Namni si qabu. Namni si qabu akka kee. Yoo warqa baatee akka kee qabame waliin jedhame. Namni si qabu akka kee qabame. Warqa baatee akka kee waliin jedhame. Namni si qabu. Ameen. Namni si qabu akka kee qabame. Namni si qabu akka koo qabame. Namni si Namni si qabu akka kee qabame. Namni si qabu. Namni si qabu akka kee qabame. Kennaa qabdanii waaqessaa kana mana waaqessaa ishee Waaqayyo akkanatti nooreera. Ulfinni Waaqayyo mana kana keessatti nooreera. Ulfinni Waaqayyo mana kana keessatti nooreera. Haleluuyaa. Namni si qabu hiyyeessan jedhamu. Namni si qabu beekaa jedhamu. Namni si qabu barayyummaa quufa. Namni si qabu nagaa quufa. Namni si qabu hiyyeessan jedhamu. Namni si qabu beekaa jedhamu. Namni si qabu bara rakkoo quufa. Namni si qabu nagaa sagalee gadi qabaatee dubbadhame asaasaate. Namni si qabu hiyyeessan jedhamu beekaan jedhama mamoo. Namni si qabu beekaan jedhamu. Namni si qabu barayyummaa quufa. Namni si qabu ilillee isaatti fufa. Gadi dubbadhame. Namni si qabu hiyyeessan jedhamu. Namni si qabu beekaan jedhamu. Namni si qabu bara rakkoo quufa. Namni si qabu nagaan isaatti fufa. Inni dureessa duroome. Si qabu akka koo carroome. Ila warri maqaa keessan beektan, warri maqaa keessan beektan, maqaa keessan haa fi egaa. Namni si qaba kana moo carroome maqaa kee waan godhutti. Namni si qaba kana moo carroome akkee waan godhutti. Namni si qaba. Isaan akkayyoo keessa jiranii. Namni si qaba kana moo carroome maqaa kee beekuuf yaada jiru. Namni si qaba kana moo carroome waa. Namni tokko tokko maqaa tokko tokko qaba. Haadhaa fi maqicha. Namni si qaba kana moo carroome. Eenyudha maqaan kee? Namni si qaba akka koo carroome maqaan kee jedhamu. Harka walitti buusaa, illee walitti buusaa. Haleluuyaa! Harki Waaqayyo walakkaa kana jira. Ameen. Haleluuyaa! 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 Iddoo jirtu jiruun jiru jira malee. Iddoo jirtu jiruun jiru jira malee. Mana keessa yaanaa jiraatu amee. Iddoo jirtu jiruun jiru jira malee. Inni deebi'aa turte keessa dubbata. Iddoo jirtu jiru. Iddoo jirtu yellemi yellemi halle malee. Iddoo jirtu jiruun jiru jira malee. Mana keenya suusaa jiraatu amee. Iddoo jirtu jiruun jiru jira malee. Bara hojiin argameera amee. Bara qaayidii argameera amee. Bara namatti jireenya argameera amee. Bara konkolaataan argameera. Iddoo jirtu jiruun jiru jira malee. Illee malee. Maal jettan yoo dubbadhamee quba keessan ol kaasaa tokko lama sadii. Iddoo jirtu jiruun jiru jira. Wayye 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 dubbatu. Iddoo jirtu. Iddoo hin jiru, hin jiru, jira. Kana booda gaa'ela qabdaa yoo jedhan, lakkii miti, jiraatu jira. Ameen. Konkolaataa qabdaa yoo jedhan, lakkii miti, jiraatu jira. Ayyaana shaataata. Iddoo jiru hin jiru, hin jiru, jira. Inni darbee kan sitti malee. Afaan gootee dhufee dhufee liqii na gaafata. Si hojjetee kan koo haroonni koo hunduu si galateeffata. Sagalee kennaan jedhaa jedhu si jedhu. Baroota hedduun qabaa waan dubbadhu. Sagalee kennaan jedhaa dhaga'ee jedhu, lakki, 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 lakki. Baroota lakkitti banii malee shaakalee miti kanan faarfachaa jiru mee. Naagalee kennaan jedhaa jedhanii jedhu. Baroota hedduun qaba kaawwan sagalee guddaan dubbadhume. Naagalee kennaan jedhaa. Kan baroota hedduun qaba waan dubbadhu. Naagalee kabee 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 kan baroota hedduu qaba. Shimpanaa ladhee ija kee turaa itti koo amoraa keetiin sochooti maashaa morri koo. Kee malee hojjetoo lakka harkaa koo erga kaasee tiiti koo erga kaasee tiiti koo erga kaasee tiiti erga kaasee tiiti koo erga kaasee tiiti. Osorii keessa jite wawwaatu argite. Ututuu kanarraa garee karaa koo dhugaani kee. Kanarraa dhagaa'ee jechaan dhufee. Sinnaan fedhee sosokkoo injifachuu si baasee. Gatii maaltu baasanii? Harkaatu harka keetaa. Maqaa namaa dhalee. Jaalallee isaa godhataa. Hallelujah. Ameen jedhaa sun immoo. Harka keessan as kaafadha. Waa tokko isin gaafadha. Akkam jirtu yaa saba Waaqayyoo, naguma keessanii? Waa'ee kakuu kaleessaa, waa'ee kakuu dheengaddaa, waa'ee kakuu torbee darbee, waa'ee kakuu ji'a darbee, waa'ee kakuu waggaa darbee maalirra geessanii? Dhiirsiin soogidda malee dhagaa nama gufachiisu miti. Jajjabaadhaa, abdiin kutatiinaa, guyyaan har'aa bor miti. Warra dukkana keessa jiraniif ifni keessa na ifu. Ameen jedhamee sinan eebbisa. Harka ol kaasaa, sinan eebbisa. Meeqa gammadaa, sinan eebbisa. Hamaan keessa naa kufu, didaan keessa naa kufu, baarri keessa naa kufu. Akkam jirtu yaa saba Waaqayyoo, naguma keessanii? Waa'ee kakuu kanamaa isa abdachiifamtan maalirra geessanii? Isin soogidda malee dhagaa nama gufachiisu miti. Jajjabaadhaa, abdiin kutatiinaa, guyyaan har'aa bor miti. Warra dukkana keessa jiraniif ifni keessa naa ifu. Ameen jedhamee sinan eebbisa. Harka ol kaasaa, sinan eebbisa. Meeqa gammadaa, sinan eebbisa. Halleluuyaa jedhaa, sinan eebbisa. Hamaan keessa naa kufu, didaan keessa naa kufu, gaarri keessa naa kufu. Daaraa qaqqaammannu, leenca boraafannee goondaa biyyaan baanu. Mee jajjabaadhaa lammii koo, warra sobduu, warra mortuu faca barbaarotaa gad hin taanu. Warra dukkana keessa jiraniif ifni keessa naa ifu. Ameen jedhamee sinan eebbisa, gaarri keessa naa kufu. Warra dukkana keessa jiraniif wangeelli keenyaa ifu. Ameen jedhamee sinan eebbisa, diinni keessa naa kufu. Warra wayni namoota warra dukkana keessa jiraniif ifni keessa naa ifu. Warra dukkana keessa jiraniif mul'anni keessa naa ifu. Ameen jedhamee sinan eebbisa. Mee ilillee keessan gadi guuraa, sinan eebbisa. Hamaan keessa naa kufu, diinni keessa naa kufu. Ameen. Ela naannoo kana keessa ela ela. Ameen. Ameen. Ela naannoo. Haleluuyaa. Ameen. Biyya afaan haaraa dubbatee, namni afaan haaraa afaan isaa keessaa to'a to'a jedhee. Makati lora kama baba. Makota lora kila kila baba. Makota lora Hallelujah! Akkanaan jedhee afaan haaraan isaanii, mucaa nana, miidiyaa gurguddaa si eeggata, akkuma ammaa kee kanatti of eeggadhu seetii kennaan. Akkanaan jedhe, nama dhabuu dafee ofii makoon nama ta'ee sii qaadaan jedhe afaan haaraan. Ameen. Hallelujah! Nama ergaanaa dubbatu na beekama keessaa afaan haaraa isaatiin. Anuu hin kadha. Haleluuyaa! Galgalli koo baduu, ganama koo toshii jetti mootittiin. Akkuma ishee barbaaddattu keenya miti duuni. Keenya bahaa deemti aduu qulqulloota. Dhufaa deemna malee dhumaan deemnu kan xiyyaa waldaa gooftaa. Hin qabu mul'ata funyaan jalaa, waamichi koo miti kan mandaraayi. Nana deema, miilli natti jira, ardii hundaaf misiraachu, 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 ameen. Ameen. Haalli irraa saburuun ta'uu sodaattee maalumaaf raafamta? Dilbii isiniif malee namaaramne kaa'ame kana olii qabda. Kakuu isa ijoollummaatti qabdu hin dhiisu amma raawwatutti. Innoo galfata namaan nyaatu, Waaqayyo akka namaa miti. Qabeenya iddoo dhokataa kan iji biyyaan argine fudhachuu aggaamee jira yoo mankaachuu koo xumure. Okkolaa Yesuus wajjin hin dursu abbaan xiyyaaraa. Nama dhabuun hin daangeffamu, harka kee ol kaafadhu. Nama dhabuun hin daangeffamu, birrii dhabuun hin daangeffamu, fira dhabuun hin daangeffamu, miindaa dhabuun hin daangeffamu, hojii dhabuun hin daangeffamu. Kabajamuun kee bara natti caala. Makati lora kila. Ameen. Ameen. Harma akka keessan isteejii naaf haa baay'ee. Ameen. Maqaa siin kiyaa jiru Yesuus osoo natti warra argine. Ameen. Namni keessan naaf haa baay'isu Waaqa. Ameen. Haleluuyaa. Na gargaara, haleluuyaa jedha. Dubbattu. Ani boolla kosii miti, awwaara natti hin gatiina. Dubbachuu waan hin calliseef gowwaadha naan hin jedhiina. Namiti nan ilaallatu maqaan hin owwaanne na waamina. Akka waan an gatametti, akka waan an dhiifametti fakkeessuuf yaaliin godhina. Barbadaan daaraa dhokatee gaafa raasaa kan mul'ata. Badeen badu namni dibata haalota didee guddata. Joobirri lukkuu morkatu kosii mixiddoon oolmaasaa. Har'agaa diina salphate, har'agaa sobduu salphate, har'agaa diigduu salphate, icciitii ishee gadi yaasaa. Ol ilaalee waan gaarii argeera iji koo. Ol ilaalee. Waan gaarii argeera jikoo kan gara isaa ilaalee qaaniin lafan ilaalu gooftaa malee jiraate ulfina caalu. Kan gara isaa ilaalee qaaniin lafan ilaalu yeekoo malee jiraate ulfina caalu. Gooftaa malee jiraate ulfina caalu. Yesuus malee jiraate ulfina caalu. Lakaa Yesuus qophaan hin ishiistu. Kokaanee warri keessanii miila keenyaan dhaabanne mataa yoo ilillee keessa dhageessifattanii. Egaa eenyu laata kan shubbistinnaa bareedu eenyudha laata? Ba jedha si boha jedhe. Intala baruun sirbiti ilma baruun sifa otuma jettuuti namni si bira darbee sokke miidiyaa gurguddaatti baase dubartoonni baay'een miidiyaa gurguddaarraa waa'ee Yesuus dubbatu. Akkuma nama dubbii akkuma intalli sun hin sirbiti intalli sun abboonni hin qabdu gurbaan sun abboonni hin qabdu. Ee ishuma waldaatti waaqeffattutu miidiyaa gurguddaarraatti ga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 . Ililleen hin jiru, ililleen hin jiru, galatti hin jiru, natti dabalime. Ameen, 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 ameen. Ol ilaalee waan gaarii argeera jikoo. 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 Kan garataa ilaalee qaaniin lafa ilaalu. Goota malee jiraale ulfina caalu. Kan garataa ilaalee qaaniin lafa ilaalu. Goota malee jiraale ulfina caalu. Goota malee jiraale ulfina caalu. Goota malee jiraale ulfina caalu. Yesuus malee jiraale ulfina caalu. Goota malee jiraale ulfina. Yoo boqoo keessaa yoo qaba harka keessaa duukaa duukaa ilaalee. Ol ilaalee. Waan gaarii eebbifame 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 eebbifame. Ol ilaalee. Waan gaarii argeera jikoo. Ilaali na si godhee. Ol ilaalee. Waan gaarii. Ol ilaalee. Waan gaarii argeera jikoo. Kan garataa ilaalee qaaniin dabale ilaalu. Goota malee jiraale ulfina caalu. Kan garataa ilaalee qaaniin dabale ilaalu. Goota bara baratti qaanofta toltaane bara tolfaa durame. Goota malee jiraale ulfina caalu. Goota malee jiraale ulfina caalu. Goota malee jiraale ulfina caalu. Goota malee. Yesuus gooftaa. Ameen. Namuma utaaluu barbaadu. Baran hidhamee darbe kanaaf. Ameen. Baruma hidhaan fixadhe bakka. Haleluuyaa. Baruma hidhaan fixadhe dhaasi. Moojjottoon immoo ammaa fa'a. Bareedaa fixadhe. Maaloo raajiitti naa dubbattani. Maal jedhi baruma hidhaan fixadhe gaafa. Qaamni humni jabaan gajjadee roqoma nama kiiboordii rukutu halleluuyaa jechisiisuun isaaf danda'ama. Yesuus bara baraan gooftaadha. Mul'ata kee dhume miti rifeensa mataa keetu faatu ta'e malee mul'ata kee miti ameen hin jedhattu ati. Ee mul'anni kee ammayyuu dargaggeessa ta'ee sirra jira. Halleluuyaa. Wayii warra sana qabu. Ameen. Baruma gada dhufe. Na shakarkareessitee turte abbee amma taraa ol shakarkareessa seetanii. Ameen. Yesuus gooftaa. Ameen. Isin akka biyya ishee biyya babaattee jechaa jirtu faarfachuudhaaf namichi sunis duuba keessan ilaalaa akkatti isaan dhaabachaa jiran qophaa'anii. Haleluuyaa. Inni amma immoo utaaluu dandeessu meetii ishee qoruuf jedhaatiin barreessisamee tokko lama sadii. Yeroo dhiyootti miidiyaa tokko irratti argamtaa nama dhabuun kee nabaadha jedhe barsiisu. Haalee! Na gargaaraatti naa dhufaa. Maa warri waldaa kana baay'ee nama gargaartu jedhanii waan inni karaa ga'ee dadhabe tokko isinitti naaf hobsiisu. Haalee! Keessa gadi fuudhame shubbisa keessa gadi fuudhame gadi fuudhame ilillee keessa. Ameen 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 ameen. Haleluuyaa! Waaqayyo akkasuma diina kee gadi jedhee kiyyoo miti kaa'ee fitanaa haruwate. Yoo jedhee lakkamaa koo sanaaf ana darba jedheetti achumaan ibidde achumaan tooreen achumaan jedhee. Een ilaalee waan gaarii argeera jikoo. Een ilaalee argamayyuu waan gaarii argeera jikoo. Een ilaalee waan gaarii argeera jikoo. Guddachuu keenya argame. Een ilaalee qophaa'e qophaa'e qaawwataa qophaa'e qophaa'e. Een ilaalee waan gaarii argeera jikoo. Een ilaalee gaarii argeera ilaali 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 ilaali. Een ilaalee waan gaarii argeera jikoo. Een ilaalee waan gaarii argee kan jarasaa ilaalu kan lafa ilaalu. Goota malee jiraate utuu bira caalu kan jarasaa ilaalu kan lafa ilaalu. Utaaluudhaaf tokko tokko lama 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 sadii. Goota malee jiraate utuu bira caalu. Goota malee jiraate utuu bira caalu. Goota malee jiraate utuu bira caalu. Goota malee jiraate utuu goota malee jiraate utuu bira caalu. Goota malee jiraate utuu Oolilaalee waan gaarii argeera jikoo. Oolilaalee waan gaarii argeera jikoo. Oolilaalee waan gaarii argeera jikoo. Oolilaalee waan gaarii Oolilaalee waan gaarii argeera jikoo. Oolilaalee Jaalala fannootti deebi'ee humna yaadachiisa. Jibbaan qabu ifaara fuullisaa. Karaa kaan dhufee jireenyatti jaalalli isaa jaalala fannooti. Jaalalli isaa jaalala fannooti. Deddeebi'ee deddeebi'ee humna yaadachiisa. Jibbaan qabu jibbaan qabu ifa. Mee warri jibbaan qabu jettanii mee jibbaan qabu. Jibbaan qabu ifaara fuullisaa. Jibbaan qabu. Jibbaan qabu. Jibbaan qabu. Jibbaan qabu ifaara. Nagaa warri saxxamanni mee qabna nagaa jedhame. Qabna nagaa kooluu itti galle. Qabna nagaa inni nagaa keenya mee qabna nagaa jedhame. Qabna nagaa guutuu rabbiin keenya irra deebiti. Qabna nagaa warri sattaman harkaa goota dhabi natti mame. Qabna nagaa kooluu itti galle natti baaka tokko nama sadii. Ni goota qabnu. Kadaa ganda namnu ni qabna nagaa dhaka. Ni qeessina malee. Qabna nagaa dhabne liqeeffadhu. Qabna nagaa akeekaan muraame. Qabna nagaa gooftaan nu hubatu. Qabna nagaa inni si goonatu. Qabna nagaa afaan mee qabna nagaa rukaanitti mee qabna nagaa. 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 Gaafa yeroo gahee harki gadi qabee nama danda'u hamma yeroo gahutti balballi cufame. Gidduma dhiibanii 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 asii ol bahu gaafa yeroo gahee harki gadi qabee nama danda'u hamma yeroo gahutti balballi cufame nama rakkisaa.